godina horroo guduruu wallaggaa aanaa jimmaa gannatii magaalaa harootoo keessatti hidhattoonni piippii walitti dhukaasanii wal ajjeesuun barameeti jira. Loltoonni piippii lola jibbaa sanyummaa mooraa isaanii keessatti deddeebi'ee mul'atu dabalatee saduu dhuunfaa isaaniif jecha yeroo irraa gara yerootti walitti dhukaasanii wal ajjeesaa jira. Gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haaluma kanaanis godina horroo guduruu wallaggaa aanaa jimmaa gannatii magaalaa harootoo mooraa waajjira poolisii keessatti eegdonni sirnichaa muddee 17,2023 halkan keessaa naannoo sa'aatii 3 dhukaasa wal irratti banuun ajjechaa fi maduu wal irratti raawwachuu maddeen magaalichaa dubbataniiti jiru. Dhukaasa hidhattoonni sirnichaa wal irratti taasisan kanaan milishaan Geetuu Fiqaaduu jedhamu battalumatti lubbuu isaa kan dhabe yoo ta'u, milishaan Caalii jedhamuu fi milishoonni maqaan isaanii adda hin baanne muraasnis maduu haala ulfaataan madaa'uun hospitaala magaalichaa keessatti yaalamaa jiraachuu maddeen dabaluun ibsaniiti jiru. Godina Shawaa Lixaa aanaa Gindaa baratti uummanni sababa rakkoo nageenyaan qeessaa irraa buqqoon magaalaa aanaa qubatanii jiru rakkoo adda addaaf saaxilamee jira jedhama. Bulchaan aanaa Gindaa bara guyyoota muraasa dura uummanni dhibeef beelaaf saaxilamee jiraachuu ibsuun uummata keenya haa baraarru jechuun dhalattoota naannichaa waamicha deeggarsa akka taasisan gaafataniiti jiru. Baajata mootummaa irra madeen deeggarsa taasisaa turullee amma humna keenya ol waan ta'eef uummataaf waamicha deeggarsaa taasisne jedhan. Aanaa Gindaa bara jalatti gandoota argaman keessaa sababa rakkoo nageenyaan uummanni buqqa'uun magaalaa aanaa qubatee jiraachuu bulchaan aanichaa obbo Geetuu Taaddasamaniiti jiru. Abbootiin warraa maatii dhiiraa fi dhalaa waliin walumaagalatti namoonni 16,000 siqan rakkoo nageenyaan buqqa'an magaalaa aanaa qubatanii jirus jedhan. Gandoota aanichaa kanneen akka Cirracha Gadoo, Irreessa Qooloo, Kaaloo Badhaasaa fi Baashee jedhaman keessatti uummanni buqqa'uun bulchaan aanaa Gindaa baratee himaniiti. Gandoota kanneen irraa uummanni guutumaa guututti osoo hin taane kan buqqee akkuma jiru kan qeessaanitti hafanii jiraataa jiranis jirus jedhan. Uummanni yaalii fayyaa argachuuf anshuraansii fayyaa kan hin qabne ta'uu ibsuun akka mootummaatti deeggarsa dandeenyu taasifnee amma humna keenyaan oolteeti jiraas jedhaniiti jiru. Waamicha deeggarsa kanaarratti namni dhimmi saba kootiin ni ilaallata jedhu akka hirmaatu gaafannaas jedhaniiti jiru. Uummanni buqqee magaalaa qubatee jiru kun mana kiraa adda addaa keessatti rakkataas jiraas jedhan. Rakkoon daandii jiraachuus kan ibsan bulchaan aanichaa daandii hojjechuuf kontiraaktarri fudhatee osoo hojii hin eegalin hafee jiraas jedhan. Kontiraaktarri daandii sana fudhatee sababa rakkoo nageenyaa himatullee meeshaa inni buufatee osoo hin eegalin hafee qaama kamiinuu kan hin tuqamnee fi rakkoon nageenyaa isa mudatee akka hin jirrees ibsaniiti jiru. Barattoonni kiiloomeetira dheeraa gara shukkutee miilaan deemuun achirraa barnootaaf gara magaalota biroo deemuu jedhan. Namoonni dhukkubsatanii fi deessuu illee siree baatanii osoo deemanii karaarratti lubbuun darbaa jirus jedhaniiti jiru. Rakkoowwan kana maraaf sababni rakkoo nageenyaa erga ta'e nagaan waaraa akka bu'uuf akka qaama mootummaatti maal hojjetaa jirtu jennee gaafii bulchaa aanaa Gindaa baratu obbo Geetuu Taaddasaa gaafanneef yeroo darban keessa hojjetaa turuu fi ammaas hawwiin keenya nagaan akka bu'uudhaas jedhaniiti jiru. Warra nagaa qabuutu ba'ee galuu danda'a kan jedhan obbo Geetuun uummanni ammaa rakkataa jiru kun warra kaleessa kan rakkate gargaaraa tureedhaas jedhaniiti jiru. Namoonni aanaa kana keessaas haa ta'u uummata kana keessaa ba'uun iddoowwan adda addaa jiraataa jiran qabeenya uummata rakkatee kana waan ta'aniif uummatichaaf akka birmatan waamicha taasisaniiti jiru. Mootummaan Itoophiyaa haleellaa shoora keessummaa miseensonni Al-Shabaab naannoo Somaaleetti raawwachuuf turan hambisuu beeksiseeti jira. Naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaa dabalatee naannicha naannoo adda addaatti haleellaa shoora keessummaa raawwachuuf sochii taasisan kan turan miseensonni Al-Shabaab 14 to'atamuu humni waloo tikaa fi nageenyaa beeksiseeti jira. Garichi magaalota naannichaa adda addaa keessatti haleellaa raawwachuuf karoorfatee socho'aa turuu kan eeree humni walichaa miseensonni Al-Shabaab gurmeessuun ergama kennee fi bobbaase 14 meeshaalee waraanaa fi sanadoota garaagaraa waliin to'atamuu ibseeti jira. Miseensonni kunneeniif leenjii kennuu fi loojistikii mijjeessuun bakkoota qeeffatamanitti haleellaa raawwachuuf wayita socho'aan to'atamuu himeeti jira. Namoonni 13 karaa keellaa seensa magaalaa Moyyaaleen dhokatanii ba'uuf wayita yaalan to'atamuus ibseeti jira. Bulchiinsa Shaggar Siitii aanaa Suluttaa keessatti abbootii qabeenyaa fi namoota sabboonummaa qaban hidhuun dararaa jiraachuun beekameeti jira. Bilisiginnaan mootummaa Habashaa ijaaruuf Itoophiyummaa faarsaan qeessa babal'aatti rakkoo dhaluun waliin isaanii gidduuttis aangoo qabachuu irratti wal haalolan malee
irra guddaa kan isaan sodaachise garuu dhiibbaa Oromoo akka ta'e hubachuun Oromiyaatti waraana bobbaasee abbootii qabeenyaa Oromoo saamaa fi hidhaa dararaa jira. Abbootii qabeenyaa jiraattota bulchiinsa magaalaa Shaggarsiitii aanaa sultaa magaalaa Caancoo keessatti dhiibbaan saamichaa fi dararaa murni piipii irratti gochaa jiru isin woboo tumsitu maaliif jalaa baqachuu dhiistan? Namoonni kan biroo dheessuun Finfinneetti jiraachaa jiru isin maaliif deemuu dhiistan jechuun namoota maqaan isaanii obbo Galataa Addis, obbo Galataa Addis Gaaddisaa, Saadaa Zawudduu fi obbo Tashoomaa namoota jedhaman dabalatee abboota qabeenyaa danuu hidhuun magaalaa Caancoo keessatti baatii tokko oliif dararaa akka jiran beekameeti jira. Dabalataanis maqaa ilaalcha woboo qabdu itti maxxansuun hojjetaa waajjira liqiif qusannaa kan ta'e obbo Asheetuu Nagaasaa fi hojii daldalaan kan jiraatu obbo Katamaa yookiin abbaa eebbisaa kan jedhamu raabsaa mana jimaa kan qabu osoo inni bakka hojii isaa jiruu qabuun badii tokko malee hidhanii dararaa akka jiran maddeen gabaasaniiti jiru. Godina Baa Wallaggaa aanaa guutoo Giddaa keessaa namoonni sagal waraanni faashistii piipiin qabuun qarshii guddaa gaafachaa jiraachuun dhagaameeti jira. Kaabinoonni murna bilisiginnaa sadarkaa olii hanga gadii jiran yeroo ammaa tarsiimoo saamichaa baafachuun uummata sobanii maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jedhuun yakkanii mana hidhaa galchuun saamicha irratti raawwachaati jiru. Akkuma kanaanis Wallaggaa Baa aanaa guutoo Giddaa bakka bishaan Lookoo jedhamutti muddee 12,223 namoota sagal waraanni sirna bilisiginnaa tumsuu bobbaan yakka tokko malee butuun mooraa isaanii geessuun qarshii guddaa tokko tokko isaanii 100,000 akka kafalaniif maatii gaafachuu isaanii beekameeti jira. Namoonni danuun maallaqa gaafataman kafaluu kan hin dandeenye yoo ta'an isaan keessaa muraasni maatiin qarshii gaafataman irratti kan kafalanii fi garuu hanga ammaatti namoonni saglanuu eessa akka geeffaman wallaalamuun maatiin yaaddoo ulfaataa keessa akka jiran namoonni keessa beekan yaada isaanii har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiti jiru. Dabalataanis ba'umsa Wallaggaanota akka sibuu siree haroo limmuu Giddaa Ayyaanaa Saansigaa Ibantuu Diigaa Waama Agaaloo Guddaa Yaabiilaa Wayyuu Tuqaa fi Gobbuu Zayyoo keessatti waraanni gabroomsaan piipii baadiyyaa keessa deemuun namoota hedduu ukkaamsuun dhabamsiisaa akka jiran maddeen dabaluun ifoomsaniiti jiru.